Abiy Ahmed ummata keessa jaalala qaba. Bineensa gaangistara kana namarra jaaree gartee abbaa gadaarra shansiifne, Oromoon zarafsiifne, dhiiga namaan dhuuysiifne, tuullaadhaa wajjiin midhaan hin gubne, battii urgeessaan ajjeefne, sigalee gartee dandamoota qabaa jechuudha. Ummanni bar aara wayyaan irraa qabu wal qabatee lukkuudhaa hanga lubbutti jennee maqaatti baafnee maqaa kana rabbinuma afaanumarra nuu kenne beektaa maqaa baasuun hin dibdu. Sigalee baankii fi taankii kan dura ji'aan akka ta'e ho'i beektaniis barruu sana oliin isinii darbaa sigalee. Tanarra piippiin hundi mahimaa kattiin godhattu tan sigalee. Gaafa miin jeni beektanii osoon abbichuu gaafa inni maallaqa jijjiiruun je guyyaa seenaan ambaru jechootaan jiru hunda guyyaa wajjin qaba. Gaafa inni maallaqa jijjiiruun maal je? Abiy osoon taankii wayyaaneen firraa eedduu baankiin itti dhufee hin jeesi. Lafa jirti mallee barruun sun fiduun danda'a. Isinilleen poostii gaafasii ta guyyaa maalla inni jijjiiree san na jala gaseentanii baraa wajji ilaaluu dandeessanii. So abiyyi gartee lukkurraa hanga lubbutti jee ummanni gartee ilmoo fidee kenneefi re'ee tumaale isaa harkisee fidee wayyaanee tana dhukkee irraa kaasiyanii fidanii fi sigalee gartee gaafasuu lubbuun nu dhufee. Abiyyi immoo ummanni guutuu yaa Rabbi akka rafetti hambisi. Yaa Rabbi kana abbaa abaar fa'ana doonurraa ajjeesi. Yaa Rabbi nuutu wayyaanetti gafeeti yaa Rabbii tokkicha. Nuutu wayyaane balleesse yaa Rabbii keenya badii teenyaaf kana bineensa nuffidde. Kana abaar nuffidde. Kana fa'aan addoo nuffidde. Kana abbaa buqqis. Abbaa dhiiga dhuguu sigalee nuffidde. Sigalee yaa Rabbii kiyya jee ummanni Rabbitti kadhachuu jiru. Sigalee kana dhiisi gaafa ummanni tumaale isaa harkisee tumaale isaa fi ilma wajji fidee lolchiifadhu kana qalii nyaachisi jee ummanni itti fidu sanu ta'asitti wayyaanee kutaa takkaamuunii jechuudha. Arra kan waboon hidhate, kan fannoon hidhate, kan gartee TPLF hidhatee taa'u, kana gartee galaanoo je'ee mazmuuriin tokko afaan baneef ummanni keenya burjaajii keessa jira jechuudha. Arra laayifii tana wanni na dirqee akkaanan dhufu dalagaa haramuree an dafqaan bulaadha. Nama dafqee jiraatu sigalee mindaan naan kafalamu faarsee bulaa miti. So dalagaati ija haramuree wanni nan dhufee burjaajii tana keessaa ummata keenya baasuu fi jechuudha. Warreen na dhageeffatu tanaafi sheer godha sagalee tana waliin gaa isiniin jechaa jira. Piippiin propagaandaa haaraya banuu deemti. Obboleeyyan kiyya gurra kee dhageeffatu. Waan hin arrasi hinjuu borutti dhufuuf teessa. Piippiin akka nuti immoo injifannoo fannoo tana hafarsinu feeti. Akka kunoo fannoon dhuftee bar amaarrisi deebuu deemaa. Warri kaabaa wal tahee si dhufu jira. Akka fedhellee haa ta'u mootummaa kee kana kan qabsooteetiin fidde kana gartee abiyyi hamaa ta'uu danda'a. Badii qabaachuu danda'a. Shimallis badii qabaachuu danda'a. Sigalee mootummaa dhiiga keetiin fidde kana kunoo amaarris irraa fudhatuu deemaa jedhanii ololo akkasii banuu deemanii jechuudha. Wa Oromootiyya if eeggadhu. If eeggadhu. Maaliifi fannoo hafarsuun barbaachisa? Fannoo hafarsuun nun barbaachisu nuti. Anammad peejii kiyya jala gasseen ilaale fannoo guyyaa tokkicha akkamiin nama miidiyaa gabaase chiboota. Wabootiyyaan gabaasuu jira jechuudha. Oromoo abdii dhoorkuu deeman akka ummanni kun amaarri nu dhufurra warri dheengadda nu gabroonfate TPLF nu dhufurra isa kanaa wajji dhaabbanna je'ee akka ummanni keenya gartee burjaajii keessa galuuf tana sirri dalagu jiranii jechuudha. Waan fannoo tana facaasu jiranii jechuudha. Obboleeyyan kiyya fannoo ka ijaarrate isa. Jaalannee jibbinee fannoo ka ijaarrate isa. Osoo inni ijaarrachuu baate fannoo haga arraa sigalee haga arraa paarlamaan Itoophiyaa waboo fi TPLF shorar keessa jee lallabe TPLF irraa illee kaase waborraa kaasuu didee beekadha. Diinni isaa guddaan waboodha jechuudha. Diinni isaa guddaan Oromoodha jechuudha.
diinni isaa guddaa waraana bilisummaa Oromooti Oromummaadha sirna kan sigal kan nuti raasuu jiru sirna so wanni sirni kun fannoo ifi jaarrate tan agartee Oromoon sodaachisuu barbaaduuf sigal akka waan gartee isa malee namni filannoon qabneeti filannoon qabnu adda amaariin dhufu isa jala hiriirra jechisiisuuf hey Oromoo dammaq if eeggadhu arraati wobo qabda waraana hidhatee kiiloomeetira 80 kiiloomeetira 40 kiiloomeetira 20 sulultaa keessa buraayyuu keessa laga xaafoo keessa laga daadhii keessa warra garagaggalu jiru qabda ozoo kun jiru yoo finfinnee namni dhufee kontirool godhe maquma wobootu wanni dhooynuuf hin jirtu dhugaan siiman dhageeffatu an qophii woboo guututtiin quba qabaa woboon amma loluu hin barbaachisu namoonni baay'een maal jedha woboon maal lollee woboon akka wayyaanee gartee fannoon boojii jiru kanammaan boojine obboleeyso woboon loluu hin qabu maal godha abbaa fi ilminuu humna waliif fixachuu jiranii sigale abbaa fi ilminuu wal daafaa jiranii sigale fannoon ta'abiyyiiti isaa jaarrate abbaa fi ilmaa wal dha'u jira jechuudha abbaa fi ilminuu wal laafisu jira woboon tokkicha laa hoggii isaa lubbuu wal keessaa baasan tokkicha lubbuun keessatti hafte easy ciib godhee 4 kiiloo isaa ol seenaa jechuudha finfinnee handhurobbaasaa sigale yoo namni noorzirraa ka'ee osoo woboon as taa'u finfinnee handhurobbaasaa seene tun adiiroo du'atee nyaaturra jiraan siin jedhe dhugaan siiman arra mataa ol qabannee dubbannaa jechuudha alhamdulillah sigale arra mataa ol qabannee dubbannaa jechuudha arra waraana fakkeessuu waraana gartee tarkaanfii cululuqaa hamaqaa ozoon hin taane ka dhugaa kan viidiyoo laaltee isaanii loluchii viidiyoo hoggii lola eegaltan viidiyoo naa banaa jetteen ustee teesse teknooloojiin daawwatu sigale tarkaanfii amma viidiyoo namatti sufa viidiyoo bara dabreeti viidiyoo barritti dabre viidiyoo bara meeqaati jedhamaa meedan walii waboo keessaa qunnamtii yoo qabaate hoggii lola eegalu daarektii viidiyoo irra siiqaa دايركتي الرسيخة ما يفركفت قلنا متقبل دولي قابل قلنا متقبل دايركتي سيقر سيسا بالزقنا هتاواج سيقل سو سنيفو أكا أورومون غرتي أبدي آي أمارين الدفرة غرتي موتوما خنا جلا يريروك أم نجد شوفي وايفانو تن أولكاسني هفرسو بربادني Geru fannoo caalaa ka isaan miidhu jiru woboodha siifin maaliin isaan miidhu jira jiina gaafadhu transportation Oromiyaa keessa deemu sa'a 12 ichi sossoo hin danda'u namni gartee akka fedhetti kaadireef kaabineen isaa gartee ganda keessa facaatee nama gabroomsuuf dadhabdee jirti kaabineef kaadireen isaa akka feetetti biyya keessa facaatee gibira guuruu dadhabdee jirti naannoo abaararraa duraanuu gibira harkachaa jiru qabadhu waan hin ansiinyu naannoo Tigraayirraa gibira harkachaa jiru Afaarirraa gibira harkachaa jiru namni inni xiix godhee gibirarraa guurachuu jiru naannoo Oromiyaati jechuudha naannoo Oromiyaa keessa woboon sossoohuu dhorkee jechuudha tanaafuu wobooturra miidhaa jiraa siin jedhu maallaqa wayin bitu kana dhabaa jira namni jalaa deemaa jira namni yaa rabbi kam taana jechaa jira sirni kun gartee sirna hororoqe hoggii mootummaan tokko jige diigame hoggii namni siinju mootummaan kun onuma jiraame abiyyi ganda keessa deemetuma hokkoflaamii jaa hokkofleen gowwaan kiyya hawmaan beeyne sigale abiyyi hoggii istireesii maraachite anamma dura waan takka isiniin je takkaa jechi haxaawa takka ji sigale takkaa jimma dhaqaa lama ji takkaa warra khibbaa dhaqaan siin je arreessi jira guraagee jira خيني عجيا دفيتي غراغي دكي ور خباب رجراي غيا ابي مدمه الباتي خفو غوتي وني بيتون تكا جچيا تاو
takkaa jimma dhaqa takkaa warra karaa kibbaa kanatti deemaa jechuudha. Maaliif bakka istireesii itti bahuutu ichi jechuudha. Bakka istireesii itti bahuutu achi jechuudha. Saniifuu wabo fannoo caalaa kamiidhaa jiru fannoo caalaa karakkoo uumaa jiru waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Waraana bilisummaa Oromooti jechuudha. Tana gartee dhuguma jirtu walitti himna jechuudha jala murree. Waan wal dho'isinu waan wal sossoofnu jirtu. Namni tokko yoo galiin harkanne yoo gartee waan waraana kanatti sochoosuun harkanne bu'aan inni qabu jiru. Kana bu'aa kana ka jalaa laamsheessaa jiru ka gartee loojistikii inni Oromiyaa irraa harkatu kana ka gartee maddasaa goggoysaa jiru waraana bilisummaa Oromoo kanaa jechuudha. Tanaafuu kanaatu irra miidhaa jira jechuudha. Amma namoonni gariin waraana Amaarri boojii makalaakiyaa Amaarri boojii maal Amaarri boojii kana malee injiseetti ol yaasa siigalee ilmaa walaa hollaa dila rabbiin lafa guute kana amma leenjiseetti ol yaasa kun dhimma isaatiin ka isa sirri miidhu jiru. Mootummaa tokko abbaa irree tokko ka bakki dha'uu qabdu bakka diinaggeeti. Diinaggee isaa kalaamsheessaa jiru. Loojistikii isaa ka jalaa zeeroo deebisaa jiru waboodhaa jechuudha. Waboodhaa jechuudha. Oromiyaa keessatti hudha qabee jira jechuudha. Hudha qabee jira jechuudha. Saniifuu Oromoon wanni gartee gubbaa kibbarraa nu dhufu jira. Warri noorzii waltee, warri maarree waltee, warri miixiqqishoo waltee jettanii wanni yaada gootanii waswaastaniif hin jirtu jechuudha. Yoo waltaa hanoo kawaltaasise illiitota isaaniiti. Kawaltaasise warra hayyoota isaaniiti. Nuti akka waliin taane hayyoonni keenya dura buutonni keenya gatii kafalanii Tanzaaniyaa hunda dhaqan lubbuu qabsiisanii. Hayyuun keenya taayee danda'a araaramuu qabdan ka araaraman barbaanne isini jeeti du'a firra murteessee kan silaachitti adda facaasuu danda'a. Ilmaan isaa hunda akka gartan sanitti alagga facaasanii ilmaan yoo nama paartii tana gadhaabe gatii nageenyaa Oromoon kafalte keessattuu hayyoonni Oromoo gatii nageenyaaf kafale nam tokko hin kafallee gatii tokkummaaf kafale hin kafallee jechuudha. Tokkummaa irra warri Shaabiyaa fi warri Wayyaanee waltaan kana dursa eenyu eegale Jaawarmaan maffaa eegale jechuudha. Dhugaa walii kaayaa Jaawar jibbu dandeessa mormuu dandeessa. Dhugaa inni qabu lafa kaayee akkamitti eegale jiina gaafata. Gaaddisa tokkummaa Oromoo jeen eegale. Oromoon rakkoo isii ala baasuu hin qabdu yoo wal arrabsinees yoo wal qeeynees yoo wal jajjabeessinees dursa gaaddisa Oromoo kana jalatti sigale ijaaramuu qabna kaje gaaddisa Oromoo kan ka diige eenyu Abiy sigale. Lammaa Magarsaa kagartee Itoophiyaa suusnoo jee Amaara gaqqabe sabaa sablammii gaqqabe gartee gooftaan keenya uummata kaje zeeroon baay'isee biyya alatti kunommaa Awurooppaa keessa oofu eenyu Abiy Ahmed battee urgeessaa nageenya haa bu'u nageenya haa dursu lolli haa dhaabbatu afaan qawwee lafa gataa deebu jee qawween hidhee qawwee mataatti qabee fuudhee harka hudduu duubatti hidhee akka bineensatti ajjeesee hadii irra darbee Abiy Ahmed jechuudha. Abbootii gadaa tara gartee nuti warra gadaati malee warra siyaasaati miti. Siyaasaa keessan gallu siyaasaan teessan nun galchu lakkii nuti gadaa keenya geggeeffannaa jettee gartee ta gadaa isirra ciccite abbootii gadaa karrayyuu ka gartee rashansiiseen isaa jechuudha. Sigale. Okay. Ummanni Oromoo akka feete ta'e nuti hifanne hayyee nu bulchi nu dhiitii nu bulchi nagaa nu kenni jedhanii ummanni joollee waboo tana ifi qabuu didee ilmaan isaanii firraachi dhiibee sigale shanee hunda jennee maqaatti baafne ummata gartee joollee isifii firraachi dhiibee isaa diinni jaarrate fi qabe. Kagartee hattuu fi sagaggaaltuu akka saarra jaare ilmaan barandaa fuudhee aangorra kaa'e sigale
sheekutii fuudhee sheekutii manzaraataniin anjuuta na fuudhee durgootti darbee sheeka ummataa dubbatu hunda hidhatti ol darbee aktiivistii ummataa dubbatu qeensii ummataa dubbatu warra sagalee ummataa ta'u hunda fuudhee sigale kagartee hidhannaqe Abiy Ahmed jechuudha. So tokkummaa Oromoo hadii ga'een. Waalaikum salaam intaladeer. Sigale. Mee tokkummaa Oromoo hadii akka Oromoon tokkon taane khabarbaadu jiru een. Jawar Mahammadi, Marroo Dirribaati, Taayyee Dandaati, Sheekka Abbutaati meenaayin. Amma dheengadde irricharra maaltu ta'e? Deeninnatii fuudhanii huccuu aadaa shawaa tanatti naqanii akka waan ummanni shawaa qeyroo wallaggarraa dhuftetti tarkaanfii fudhate wallaggi maal as keessaa gooti jedhanii ijoollee wallaggaa tumsiisan. Tokkummaa Oromoo akka inni itti diigu jiru gartaati. Deeninatiidha waan san ka godhe. Qeyroon shawaa tasan gootu hin jirtu. Bee magan. Oromoon arraa miti arra kan gartee teknooloojiin harka nama galtee sigalee namni as taa'ee aambotti as taa'ee cinaassanitti wal dubbisu dhiisi. Sigalee gaafa gartee abbootiin teenya waraqaadhaan dhaamsa walii geessitu tokkum jaarraa abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuuf itti gallakkisee Taaddasaa Birruu dhufee jechuudha. Kan Taaddasaa Birruu sun diimamoo gurraachamoo furdamoo qallaa addan beeku. Taaddasaa Birruu ilmi Birruu kun ilma Oromooti jechuu gurraan dhagee. Kan isa kanaa hin beekne bara. Yoo bira dhaabbatee hin beekne. Oromummaa sanii jecha amanee kayoo Taaddasaan kunillee fuudhee mataa keessa dha'e hin beekne. Achi Harargerraa ka'ee barbaadee shawatti itti dhufee jechuudha. Finfinneetti itti dhufee jechuudha. Hin ariine ilma muslimaatii an kiristaanaa deemnarraa jeen ariine simbee qubasaatu jeen ariine. Taaddasaan sunii fuudheefis simatee sinqii godheefi geggeessee jechuudha. Baharootumsaa fuudheefi qabee sinqii godhee geggeesseefi jechuudha. So abbootiin teenya gaafasuu wal barbaaduu turanii jechuudha. Arra kan naafi ati Tafarraa fi Kabbadaa fi Mahammadii fi Abdallaa fi Khadijaa fi Tigisti gartee telefoonaa fi gartee viidiyoodhaan waliin haasawanii waliin taphachaa oolan kana dhiisi. Sigale gaafa bara dukkanaa sanuu tokkummaan Oromoon diigamne. So sirni kun diina Oromoo guddaa ta'uu dursa sabboonummaa dhawuu eegale. Akkam jee sabboonummaan ta Oromoo xiqqeessite. Sigale seenaan Oromoo seenaa qeenxeedha. Seenaa jijjiiru maal nu barreessu seenaa Minilikii seenaa sirriiti gaa. Memma isaa waaqoo guutuu faarsu gartanii jaarraa abbaa gadaa Taaddasaa Birruu dubbatu qabsaa'ota kana hin dubbatanii jechuudha. Kan isaan dubbatan Maarree Garbaabaa Miixirqishoo warra waraana Minilik jeneraalota Minilik garteen Aduwaa faa kalole Oromoo jeneraalota nam sagalii siin jaasiigale. Mee jeneraalota namaa ajajee lolchiifata. Warra siyaasaan lolchiifata. Ka siyaasaa hogganu eenyu Minilikii mi? Osoon hin beekne sigale gabayyoo maarree Miixirqishoo Miliyyoo jettee gartee waraana Minilik faarsu jirta jechuudha. Asii Minilik arrabsita asii waraana Minilik faarsita jechuudha. Seenaan inni seenaa Oromooti jedhee sii kaayuu deemu sigale. Seenaan inni seenaa Oromooti tana fudhadhu seenaa biyya jaartu jedhee sii kaayuu deemu. Seenaa gartee gita bittoota seenaa nafxanyootaa dursan gartee sani gartee seenaa Oromooti seenaan tee biyya diidii harma muraan aanolee biyya diidii calii calanqoo biyya diigaa seenaa qeenxeedha. Kana ilma kiyya jettee jala teessa jechuudha. Nama akkana si tuffatu nama akkana gadi si ilaalu ati gartee jala teessee waa gabbartaa jechuudha. So nama qixa kana seenaa kee tuffatu nama qixa kanatti gartee seenaa biroota Minilik tanatti balaaleeffattu sun sirra dhaabuu deemu. Ilma kiyya jettee wanni ati si wajji shaashaa jettuuf hin jirtu wabootee jabeeffadhu adeemu. Warra sitti amanu warra eenyummaa kee ijoollee ihi jettee ati dhalte kaayyoo ati ganama irratti sigale irratti wareegamtee
elemuu qilxuu xiyyitii itti dha'e xiyyitii qawwee elemuu qilxuu dha'e kanarra marroon dha'u jiru. Kaataa elemuu dura harkisisan garteen sani kaataan har'a marroo dirribaa harkisu jiru. Garaagarummaan takka jirtu. Isaan gartee dhaloota walirra xiqqaa fi wal booda diiminaa gurraachaa wal dhabuu danda'an malee dhiigummaa fi kaayyoon isaanii sani. Namni sin beekne sin madaaliin jette Oromoon yeroo hunda. Abiyyi Oromoon beeku Oromoo madaaluu hin danda'u. So uummanni Oromoo abdii waboo isarratti horachuu qaba. Fannoon dhuftee dhiiftee dhimma isaatii miti. Fannoon Finfinnee dhuftu kanaa booda hin jirtu. Kanaa booda Oromiyaa kontirool godhu abadan waboon osoo hin jirtu, Jaawar osoo hin jiru, osoon Taayyeen jiru, osoon hayyootni gurguddaan kun jiru, Oromiyaa namni qabatu tokko hin jiru. Oromootiyya dammaqi. Dammaqi. Wanni ati gatiif qabdeef quucarsitee maarreen na dhufe miitirkishoon na dhufe ati Oromoo saba guddaa kana hooqqoon sodaachisanii. Bar Oromoon uummata gartee amata afurozoon hin ga'e wayyaanee hanga funyaanitti hidhatte san. Wayyaanee diinagdeen isii, siyaasaan isii, dippiloomaasiin isii, wanni isii hundi, waraanni isii, nageenyi isii hundi samirratti hagaa irraa namni itti gaabbu jiru osoo san firraa kaasuu baanne, osoo san dhageeffanne gafuusaniin nu qabeeyye namni hundi itti gaabbu jiru san osoon yeroo amata afur hin ga'in zeeroodhaan baay'isee hojiisee bara. Maal sodaatta? Maaltu sin dhufu? Yoo abiyyi kun ka'e mee eenyu keeysanii jedhan. Gaafa wayyaaneettis akkasuma jechuu tura. Yoo mallas ka'e mee eenyuu qophaa'e eenyuun lafa jira jedha. Adeeroo namni biyya bulchu guutee jira. Namni biyya bulchu guutee jira. Biyya bulchuu tana waan guddaa seete. Biyya bulchuun tun bakka oomu guddaa hoggiimma Itoophiyaa tana nama akka abiyyi keessa guddate maal keessa guddate? Mi maal keessa guddate? Kadhaa keessa ture. Riidiyoon deddeemuu ture moo siyaasa mee siyaasuma abiyyi Itoophiyaa dhuka keessa dhaqinaa hin jirtu jechuudha. Hin jirtu. Ichi dhaynaan namni hundi sheekha. Miraaba ol seennaan namni hundi sheekha adeeroo. Allahu akbar fedhu faatihaa naasee salaachisu, fedhu qulwallaa naasee salaachisu, fedhu haamiimiin haasee salaachisu, ati miraaba ol seennaan imaamaa jechuudha. Hay gaafa wayyaaneettis akkanuma jechuu turan. So Oromoon wanni kan gartee ilma hararratti ilma miixirratti gartee abdii horattee yoo inni kute maaltu nu bulcha yoo inni kute eenyuun nu bulcha ja'anii gartee mataa gara if galchaniif si gale hin jiru jechuu adeero yoo abiyyi kute ifiifuu biyyaatti tololsiifin Oromoon gartee biyya tana ziggootee mootummaa ce'umsaa jaarratanii ziggodhanii sabaa sablammii wajji wallaahi namni kun Oromummaa jettee hanga ati ajaa'ibdu. Hayyoonni dheengadda wayyaanee akkasitti siistamatti baasee wayyaanee xaaqataa yaase sun hundi bar xaaqataa yaa'ee fi hayyoonni sun hundi yoom carraa argate? Carraa biyya tajaajiluu, carraa biyya bulchuu yoom argate? Mee yoom argate? So Oromoon wanni yoo kun ka'e mee maaltu dhufa? Yoo kun ka'e Oromoo dhumatti wanni ja'amu hin jirtu jechuudha. Akka sirni kun Oromoo bakka hin buune hayyoonni keenya hoogganoonni keenya addunyaa fi sabaa sablammii fi ollaa biyya sanillee barsiisaa jiranii jechuudha. Haga amma barsiisaa jiranii jechuudha. Sigalee. Kanaaf sirraa eegu maali? Tokkummaa keenya jabeeffachuu qofa. Wal dhageeffachuu qofa. Wal jala deemuu qofa. Injifannoon marroon fide injifannoo teeti. Injifannoon Jaawar Maammaa fide injifannoo teeti. Kana jala murtee wanni isaan gartee haga ammaa dura wayyaan wanti sareen tun itti daldaluu turte marroo yoo aangoo qabate Jaawarii dhumatte bakka warri Jaawar deeggaru girrichaa. Warri marroo deeggaruus Jaawar maali miitirkishoo kun Itoophiyaanisti kana opiidiyoo guddifate miitirka olola oofa girrichaan si gale amma san hundaa'u haqanii jiran hayyoonni keenya. Nulleen guddannee akka hayyoonni keenya sammuun guddatanii tana hunda bira kutanitti nulleen sammuun guddannee tana bira kutuu qabna jechuudha.
Kookolo tana matarraa naannifannee lafa gadhiisu qabna. Abbaan fedhe yoo jaawarichi taa'e ati yaada laalu qabda malee namichi taa'e laalu qabda. Ani Gabratsiyoon dhufeechi taa'ee yoo nagaa naa buusee yaanni inni deemuun federaalizimii dhugaa lafan gannaa dhaabe isaa turra naa jira jechuudha. Isaa turra wayyaa jechuudha. Kan ati deeggaruu qabdu yaada malee namootaa miti jechuudha. Sigale yaada malee namootaa miti jechuudha. Saniifuu ummanni keenya sirni bilziqinnaa beema gan jechuudha. Amma maal godhuu deeman biyya pirezidaanshaalii godhuu deema jechuudha. Tan amma duroota longi taa'ime isiniif baandirallee jijjiiruuf deema, pirezidaanshaalii godhuuf deema. Nugusa gartee amma waan naannoo jedhanii pirezidaantii naannoo Oromiyaa pirezidaantii maal namicha booyyee Shimallis jedhan kana hunda aangoo isaanii zeeroo godheeti farka deebisuu deema jechuudha. Haganumaa fi naafe marii biyyoolessaa daayilogii maarree miitirkishoo jee waan hin taane hunda wal ijaaree qiyaamaa wanni inni kaa'ee deemuuf isuma pirezidaantii godhuufi. Wanni girgiriin tun hundi taatee fi qiyaamaan tun hundi nu qabattee way marii biyyoolessaa dhufu jira way maarree dhufu jira jedhanii wanni gartee qiyaamaan nu qabattee fi isuma pirezidaantii godhu. Isuma pirezidaantii godhu. Faayidaan Oromoon irraa argattu takka hin jiru. Oromiyaa diigee bittimsuudhaaf qophaa'ee jira. Amma fannoo woboo fi girgirii gartee keeysoo isaatii isa qabatte tanaa taakkoo jala kaa'e malee Oromiyaa waan jantanatti dhiigaa fi lafeetti cabsitee saraarratte kana sigale diiguudhaaf qophaa'ee jira jechuudha. Oromoo yoo if dhaqqabuu baate, Oromoo yoo namicha kana dha'eef irraa kaasuu baate, salphina kanan jaamne keessa galu. Dabarsi wallaahi yoo namicha kana wajji isin guutuu ni dirtan. Anarraa eegali nu guutuu ni dir. Sigale namicha kana tursiisuu hin dandeessu. Dhugaan siiman. Ummanni Tigraay guututti jala hiriireeti. Osoo ajjeesanii, osoo hidhanii, osoo saamanii lakkii ilmaan keenyaa biyya bulchuu jira jedhanii ciniinnatanii mootummaa Tigraay jala osoo dhaabbataniiti. Waan isaa mudate argitan. Siyaasaan si harkaa hunnaan. Diplomaasiin si harkaa hunnaan. Diinagdeen si harkaa hunnaan. Namni gartee si jibbinaan. Ummanni si dura dammaqee deemnaan dhumatti. Amma namichi kun koriidarii baadiyyaa jee mana tokko jaareeti. Meelaa qaanii. Meelaa libbuleeyyan kiyya. Qaanii tana mee rabbisoota addulaale. Koriidarii tokko jaareeti koriidarii baadiyyaa jee mana tokko jaareechi dhaabbata. Itoophiyaa guutuu tanaan madaaluudha. Sigale. Namichi fayyaa mitii hoggi uummanni nuunjuu lakkii fayyaa jennee mormuutu. Hujiin isaatu isa ibsaa jirti jechuudha. Inni kun fayyamoo fayyaa miti hujiin isaatu isa ibsaa jirti jechuudha. Nuti hedduu inni kun fayyamoo fayyaa miti ibsurrattuu yeroo gubuun nun barbaachisu jechuudha. Nun barbaachisu jechuudha. Oromoon tiyya arra woboo qabda. Arra hayyuu qabda. Arra warra siyaasaa geggeessuu qabda. Mii alhamdulillaahi waan qabdu tana firra beeki. Waan qabdu tana jala hiriiri. Waan qabdu tana amanfadhu. Dhageeffadhu. Sigale. Arra baatii jaahan yeroon guunne jaawar kun duruu mootummaa tana xalafee akkana shoororkeessu jira. Faraqataan mindaanii dabalchiifne jechuu jira. Faraqataan maarreeni goone jechuu jira. Faraqataan miitirkishoo goone jechuu jira. Ajandaa jijjiiruuf wanni abiyyiin goone hin jiru. Laaltanii gartan. Faraqataan laga diima jira. Faraqataan hudduu diimtu jira. Faraqataan maarree diima jira. Faraqataan abbaay jira. Faraqataan miitirkishoo jira. Sigale. Kana hunda wanni maraatee waan qabatuu fi waan gadhiisu wallaalee wanni inni akkana shakaru jiruuf akkamittiin ajandaa kana jijjiiraaf maraachuu jira jechuudha. Jijjiiruu ni danda'a abadan. Akkan jijjiirre gaddaafne jechuudha. Akkan jijjiiramne gaddaafne jechuudha. Mee uummanni Itoophiyaa ganaa hiyyummaa matarraa naanneeffatee abbaa eegee eebbifatee jedhe. Mee hiyyummaan si deemaa jirti moo sirraachi deemaa jirti uummata biyyaa gaafa. Warri biyya nagaya dhoorku eegala inni abbaa eebbifame booda abdii muratanii ganaa gartee namni biyya nagaya dhoorku hin jiruu je.
هيا ما يكونوا لينا باي بفهمي أما إثيوبيا خيسة نجاجرة سنيفو خادريف كابينين أما جوجاريرا قتيبولا دتشي أخافا ولكن روندي جتي هلكن قبنا خيسة دابا بولتي إفي دبرا وجي منقلتي كما بولتي يجو سيقال سنيفو وبوليين كي يدمكا والدقيفردا والجلايا اتهان سودا تمايي ورّي أمبولانسي أوفن ورانا ددي بساجرا ورانا ددي بساجرا إفي إجدا بودا غافا وبون أمبولانسي رتركان في فدته وأمبولانسي أمتان ديمت وأمبولانسي أمتا مسكينان ديمت خنو كنا قدن جتني كبودا بوهن تيني إفي إجدا خيستو نميتش بديسا أمبولانسي أوفتسون فان إببيت أمبولانسي نسا شنكرتا خابين بيتيان osoo ummanni gartee boohu jiru iyyu jiru deeysuun ciniinfachaa jirtuuti inni itti gadi lakkisee waalaikum salaam boonii gana gaanu ambulaansiin isaa itti gallakkiftee barattoota ifi yuunivarsiitii irraa barattoota qabxii olaanaa fidanii yuunivarsiitii seenan wali qabanii buleeyyan kiyya dhagaa ولك أبنيت أمبولانسي تنان مخينا برويو دا غوني وبو نوركت دا وجاني أمبولانسي دا أمبولانسي وبو ويدو يتيري أمبولانسي تنان جولي يونيورسيتي رافوناناني بكي سيمانا خريفت رافوناناني بشوفتو ولك أبسيسو جراني بشوفتو ولك أبسيسو جراني ورّي أمبولانسي أوفتن بليس ربي صداد دا إفيقر دا قويان كن ندبر قويا ويانيتي نما دبر guyyaana biyyiitiis numa dabra yoo arra toltuu dalaydees boru toltumaan jiraatta yoo arra ummata keemiitees boru gartee seenaa fi seerrilleen si gaafata warri ambulaansii ooftanii imma waraana deddeebisu jirta warri ijoollee gartee yuunivarsiitii irraa ambulaansiin guurtanii bakka iddoo leenjii guuraa jirta ifi eeggadha غافا وبون تركان في فودته أمبولانس الر تركان في فودتمتي أكندجي تقاني سنيما جلو مريتي نسنيم جون أمني خينياس أفان كيسن قبضتنين تاينا موتمان ورورك إدوي جولين تينيتنا مدرو غورتن إيسي جرتي غافدا du'een awwaallanne du'ee boonyeen awwaallanne madaa'ee nu galchitanii wallaannanne jiraatee silkiin hin dubbifne mee ilmi keenya intalti teenya jirtuun nu biraa fuutan eessi jirtii gaafadha namichi kun nama ilma namaatii dhimmamuu miti warra madaa'ee kaan fuudhaniiti laga gannaqu jiran warra harkirraa cite warra ija dhabe tajaajilan kennaniif manni aakimaan jiru silaa waraanni biyyatti ka ija dhabee jira ka miila dhabee jira ka harka dhabee jira tajaajila harkachuu qaba inni irran kaayyenne jechuudha maaliif aan piroodaktii ummata gartee seeraan ala dhalate kana jeeti waan oromoo tuffatuuf keessattuu harargee jimma arsii baale akka qashaa kanatti naannoo amaaratti xaragu jiranii jechuudha أرجموا جرتي يجول ورانا چل جتني أفان كبتني دوتن جيرون دور سينا دليدنيو دوتن الروية إلمان كينيا خنا مدروا إيسا خيسن جا غافر جولة برا دبريسيني كننمي جيتشا جولة تيارو وفتن بايلتي تاتن برانو جولا تاتن ماري فيلد مرشال تاتن جانيتي اتشودني فودني فنو دروغيسني متا دفع جايسيسا سيقل إيش فنون فنفتي هم بفتي جد جولة أما درا غورتن إيسا خيسني غافدا ميليشيا غندا خيسين كيسا ديمي إلمان كيسني سنار كاغورو في الرادوركا أمانيو دي دمالي واتكا يو فينچلي مالي واتكا غافت شو مرغا خيتي مرغا أمما ربي سيغن
intalti tiyyamee gurbaan kiyyamee firri kiyya kadheen gaddaa sii kutemee kanarra kabiroo dhuftanii na gaafattan yoo du'aa taaziyaa ta'e isinitti himani raamata kadhattaniif yoo duuti haa isinitti himani raamata kadhattaniif yoo madooyitaa isinii fidanii ni wallaannattan yoo jiraattanii dubbiftanii jechuudha sigale saniifu afaanumaan ustanii way sagalee nuutaa sagalee tana hoggii taane lafaa kaatanii hujii jijjiiruu qabdanii jechuudha waan nuti sagalee taane sigale amma kunoo waboon seenee makiinaa joollee feetee deemtu dhoorkinaan ambulaansiidhaan guuru jiran joollee sigale ambulaansiin guuru jiran obboleeyyan kiyya ilmaa fi intala iyyisiisaa ambulaansiidhaan fuudhanii dirree leenjii geessaniiti abbaammoo kaadireef kaabinee eegijanii halkan guutuu rondii qabbana keessa manguddoo akaafaa oolte meelaalaa gara jabeenya uummata sirna piipii kana inni fi asii dhalarra ciqilfatee manaaqama qotee bulaan dachee akaafaa oolee hurkaan kun irraa bu'aa oole hiraataan nyaadhaa yaa ilma kiyya naa dhaabbu jee hiraata hoggii qubatuuti rondi jedhanii kararra dhaabaa bulan aboo maaleeyda shaneen eeguu jira barja jaarsi kun shanee sanuu waddan beeku sanuu baru jarume inni shanee juun kanaa gaafatee miskiina jedhaniituma bira kutan sigale indoo itti waraanni bilisummaa oromoo sigale ifi inni gartee dhalaa fi kanaa wajji gartee shiishaa fi kanaan injooy godhaa jechuu mana taa'e qotee bulaan guyyaa dheeraa akaafaa ooleeti dawwalaa gaafadhaa ganda keessan qotee bulaan guyyaa dheeraa dachee akaafaa ooleeti kaddu'e kanaan dhufee halkan isaan eegaa bulaa yoo isaan hin eeyne maallaqa warra eeguu kafaluu qabda sigale saniifu ummanni keenya afaan qabattaniituma gartee osoon sirna kana jalan teenye sirna kana gartee rakkina inni irraan gahaa jiru gaafadha amma ummata keenya baalee riiraa akkam godhan dachii masnoo isinii kenninaa meelaalaa hijiba piipii tana dachii masnoo isinii kenninaa asii maal gootan jedhanii fuudhanii dachii namni qotate dachii namni tiraan qotate irra geessanii dachii namaa qubsiisan warri dachii saniitis ni dhumna malee dachii teenyaan qotattan jedhanii amma waliin naqanii jechuudha an amma duraan isinii himi tokkummaa keessoo keessanii diigu yaa'anii akka isin gartee walirra malee isaan irratti hin duulle akka isin fuula keessa walirra malee kara isaanii fuulan deeffanne isin godhu yaa'an jeetiin isin hime yaa buleeyyan kiyyan dhageessa hin godaaninaa riira gadi lakkisinaa osoo jennu gallakkiftanii kuttanii manguddoo tuuzootii fi manguddoo durgootii fi abbaa gadaa osoo hin taane abbaa durgoo dhageessaniiti ganda keessan gaddeeftanii kuttan haa amma ganda biroorra bakka namni biroo maasheeffate bakka namni biroo itti laffa irra geessanii isin qubsiisan haa namni kunniin du'aan hin dhabame jee jira haa wal fixaa gaama ganaa isin piipii irraanfattan teessaniif gosa baatanii wal fixxanii gumaa walirraa guurtanii jechuudha wanni isaan barbaadan tanaa jechuudha tokkummaa keessan jabeeffadhaa hoggii jennu kanaa jechuudha hoggii sagalee isinii taanu sagalee tana hujijjiiruu qabu isin hoggii isin jennu kanaa jechuudha jimaa harargee arra miskiinomtee lafa qabatte harargee arra faarsee bulaa tokkoo fi lama maallaqa kennanii faarsee bulaan kun guutuun ichi jimaa quufee dachii dhiitaa oolu harargee uummanni sii buqqa'ee akka ta'u wallaalee kuun hiraata qurxummii ta'e kuun gartee magaala galee kuuliin duwide cabsite sana osoon isiin akkanan ta'in falmadhu jeetiin asirraa iyyaatu jimaa keetirra falmadhu jee sigale kafalmatu qabusi sheekka abbuu taawur kaasaatiin jiraata siif sagalee ta'u jira ilma kee waan ta'eef jecha amma kunoo joollee dheengadda isin guurtanii raayyaan dhufee misooma maarree jaanii itti shubbisanii ol qaceelchan san hunda xab godhaniiti joollee ambulaansiidhaan guuru jiranii jechuu ganda keessa deeman amma ummanni waan godhu wallaalee buusiin maraatee buusaa gonofaa jira inshuraansii jira buusaa paartii jira huccuu milishaa jira mitirkishoo miilliyoo jira sigale
sadarka sadarkaadhaan gartee formulaa saamichaa kana irra qopheeffatanii uummata saamanii uummata maraachanii uummanni waan godhu wallaalee woboo galfatee jechuudha. Bakka dur woboon amma nuti lolli nu gahaa kanaa booda lolli nu gahaa bee maganti qomee hafuura baafanna jee uummanni woboo hunda firraa dhiibuu ture kunoo amma woboo galfataniiti woboon keessa deemuu jira jechuudha. Harargee immoo woboon seentee jirti jechuudha. Arsii keessa seentee jirti. Anamma duraan dubbadhee ture riphee lolaan akka qaanqeetii gaafa ni faca oggii dhoyitee ni faca. Qaanqeen oggii fura keessa facaate akkam ichiin ibiddi qabata ichiin qabata kan dhaamsitee kan dhiiftu hin beektu. Piippiin amma maraattee jirti. Memma piippii ilaalu wanni hundi Finfinnee faarsiti. Finfinnuma takkitti. Finfinnee kana godhee Finfinnee tolchee biitti guutuun Finfinnuma madaalamti. Bar Finfinnuma san kiiloomeetira 2-3 ozoon hin geenye Buraayyuma jala ifaan hin jiru bara. Buraayyuu jala koriidariin hin jiru bara. Laga Xaafoo koriidariin hin jiru bara. Mee gaduun deemin karaa Harargee kana gadi hin deemin karaa Arsii kana gadi hin deemin karaa Wallaggaa kana gaduun deemin karaa Walloo kanaas ol hin deemin. Finfinnuma tana qaamuma Finfinnee kana. Hinjiru bar wanti koriidee ifaan kun hinjiru. Ammanumaatu koriidarii kana maal godhan siin jaan yoo ati masmara kana koriidariin sirra ga'e asii dukkaana qabaatte eeriyaa kee kana sii koriidarii qabu godhuu qaba. Eeriyaatti aanus namatti aanu koriidarii qabu godhuu qaba sii gale. Ifaa garuu koriidarii tolchan jeetti faarfamu sheeyxaanticha kana jechuudha. Obboleeyyan kiyya meelaa waan ummanni keessa jiru. Ummanni keenya yaaleeytanii keessa jira sii. Eeysumaahi yaa rabbitti herreggafnee jechuu keessa jira jechuudha. Sii gale. Saniifuu ummata keenya hoggii nuti sagalee isinii taane sagalee tana hojii jijjiiruu qabdanii jechuudha. Qabsaa'ota keessan isin harka busheessuu isin harka maal ta'uu goosisuu maqaa balleessuu sigalee mindeessaniiti asirratti gartee girrisa halkanii guyyaa bobbaasaa jiran faarsee bulaa kana faarsee bulaa dheengadda gartee abiyyi funyaaniin lafarraa harkifamuu qaba jee arra jaawar funyaaniin lafarraa harkifamuu jira jechuu jiranii jechuudha. Girrisaan nama kaayyoo qabu miti waan garaasaa keessa kaawwarraa sigale waa takka buruuf yaadu jechuudha arraaf malee. Yoo amma abiyyi jijjiiramee namni tokko qabate waysan sheeyxaanticha isaaniin na caalaa jira. Anarra osoo abiyyi gartee maallaqa harkaa qabu baankii harkaa qabu taankii harkaa qabuutiin sheeyxaanticha jechuun jira. Borummoo osoo amma jaawarii fi jaalmarroo fi taayyeen faan dhufanii amma warra gartee onni irraa jibban jaawar hunda arrabsanii wallaahi namni dura bu'ee faarsu isaanii. Namni minxaafa diimaa afee simatu isaanii nu caala. Maaliif kaayyoon qaban? Kaayyoon isaanii ka dhufe hojii shubbisu, ka dhufe hudduu kennuuf, maal naa godha, saba kiyyaa maal godha, kaayyootti maal milkeessa irraa huquban qaban isaan kanuma dhufe hojii shubbisu. Mee warra dheengadda asii wajjiin nadduuluu turtan, warra dheengadda asii wajjiin girgirii nu kaa'u turtan, amma jaawarduu qabaa hajuu isaanii. Marroon ajjeefamuu qabaa hajuu isaanii. Taayyeen dhabamuu qabaa hajuu isaanii jechuudha. Masii gala dur taayyeen marra akkana miitirkishoodha wayii Oromoo jaawar akkana ta'e marroon akkana ta'e wuuyi maaliif akkas turan wayyaaneen aangoo qabatti seeyanii jechuudha. Jaawar jalaani aangoo dhayina janiiti. Eega dubbiin sun hundi zeeroo deeboo harkan. Masii gala. Dachaaniiti abiyyi amma namni isaan caalaa faarsu jiru. Anammoo gaafa inni dhugarra jiru saniis abiyyi namni na caalaa faarsee ture hin jiru. Arraas gaafa inni nama fixuu eegalu
gaafa inni nama buqqisuu eegalu gaafa horiidari jee inni gartee gaangistara durriyyee akkasaa tana gartee ta barandaa jala wajji guddatan tan ta ummataa jiidhan qabne tan ummata irratti gartee ta barumsa hin qabne tan sigale garaa guddaa malee sammuu guddoo tan qabne tan hoggi inni ummata irratti diriirsee gartee ummata kana irratti numaatu bar horiidarii isinii bal'iseemi badhaadhina isinii fideemi jedhanii hanjamaatti godhuu eegalan garaan kiyya na gubatee na dadhabeetiin ay tanaafi miti ton nuti qabsooyne ummatatti ashoofuufi miti nuti qabsooyne sigale ummata gidirsuuf osoo hin taane ummata maraachuuf osoo hin taane ummataaf maraachuu ummata gartee rakkisuu osoo hin taane ummata ililchiisuudhaaf qabsooyne malee ji'ee namni dura dhaabbate anaa jechuudha sigale gaafa inni nagaa qabu dandamoota qabu sigale isin woboo hunda duraan dhaabbachuu ture amma woboo yoo aangoo qabatee kan oromoo kana godhu taate ka dura dhaabbatu ana jechuudha ani kaniin dubbadhuuf ummataaf malee garaa kiyyaa fi miti waa takka ummatarraas hin barbaadu ana osoo abiyyi faarsee namni na caalaa irraa fayyadamu hin jiru paartii tana nuutu gartee itti caccabe itti humna siinuu beeka haga ammaa nuu beekaa jechuudha faarsee bulaan kun irraa hin beeku caluma jeetuma wali qabee faarsa malee ifiifuu hundee siitu hin beeku nuti hundee sii beeku woboos ka dura mormaanuma yoo jaawaramma boru aangoo qabatee dubbii akka sheeyxaantichaa kana gaffidees ka dura mormaanuma jechuudha ummataa yoo dhaabbatte kana jechuudha milkiin ummataa si gammachiifte rakkoon ummataa si gaddisiifte yoo garaa keetii dhaabbatte immoo ka du'ee si jarraa qabatta ka buqqa'ee si jarraa qabatta ka gudeedamee si jarraa qabatta ati khallaaltu si gala kaayyoon tiyya baankiin tiyya dhimmi dachii tiyyaa sun proposaaliniin hangartee investimentii galfadhe sun naa milkaa'e moo naa milkooyne qofa laaltaa jechuudha amma faarsee bulaa duraa wajji qabsaa'u turre warra deengaddaa asii ol bahee abiyyi dogoggora juusan warra faamilii duraa buqqisan dubbiin deemtee isaanii dhufnaan akka qabsaa'otaa ta'anii lafaa utaalanii sigale so namni gariin hanga deemee ibiddi isa gubu gartee qabsoo tana irran kaayyanne so ibiddi tokko eegee hiriyaatee gubisiisni gubu daftee hiriyaateetirraa dhaamsuuf lolu qabdaa jechuudha akka ibiddi sun sitti hin dhufne yoo barbaadde saniifuu ummanni keenya jabaadhaa fannoon dhuftee aangoo qabattus hin jirtu bilziqinnaan gartee girgirii isin hin kaa'in waboon qophaa'e sigale waa hundaa'u humnatee waan dhufu hundaan kontirool godhuuf biyya tasgabbeessuuf qophaa'e warri siyaasalleen akkuma amma dalagu jirtan kanatti dippiloomaasii jabeessa halkanii guyyaa mara afaan jirani anqubaan qaba malee anqubaan qaba gaa'e isin quban qabdanii ummatallee gabbaha waan keessa jirtan quba qabaachisa hogganoonni wobolleen gabbaha ummata ibsa kennaa haala yeroo irratti waa takka yaadina ummatatti gartee abdii horaa sigale gabbaha afaan keessan dhaga'uu barbaadanii hayyoonni keenyaas gayyaa siyaasaa teessan waan irra dalagu jirtan gabaasaa ummataa galcha isiniin jecha tanuma sheer walii godha kun sheekkaa butaatii nagayaan naa jiraadha injifannoodhaan rabbi waliin nu haa deebisu sheeyxaanni ni kufa walabummaan ni dhufaa jechuurratti umurra